yoo ni harkifna taate keessa rafna taate keessatti gartee akkana gangalanna taate rakkoon tun rakkoo biraa dhaltii beeka. Egaa harka fuula daawwattootaa fi hordoftoota keenya shama akkam jirtu isiniin jechaa silaa akkuma beekamu dubbii harkaan qabdu dubbii jabduudha rabbi nu haa gargaaruuf warra fixuus rabbi nu haa godhu. Dubbii tana keessatti sababa dubbii tanaatiin rakkoon uumamtee kaanis nurraa dhahamee ka jiru hundaa'uu qaban guddoodhaan yaamaa nuuf fidaa jennellee qabanii nuuf fidanii jiranii. Dubbiin dubbuma jabduudha itti deebinee egaa rabbi nu haa gargaaru gara firraa xumuratti deemnaa waan irra geenyus eegala dubbii teenyarraa kaafnee kanuma waliin ilaallu ta'a. Amma xumura sagantaa keenyatti nu faana turaa isiniin jenna. Hayyee baga nagaan dhuftanii mucaan dhahamee jiru si Hamzeen. Hamzeenalee. Hayyee dandamattee. Dabanna alhamdulillahi. Hayyee. Dabanna galatasaati. Baga rabbi si baase gaa silaa rakkoon maa dhuftiin jenni rakkoon addunyaa kanarra namni jiru waa hunda harka baga rabbi lubbuu si baase hundee. Eewwa maayeti. Gurbaan kaanoo kaa nu fidaa isiniin jenne waliin qaba. Arraa isumaa fitee dhufe warri kaan hin dhufne warri kaan gartee fagoo jira hin dhiyaatan jechuudha. Kanaaf kanuma jiruun haa gartee haa dhukkubsatu hadhaame kana fidee jechuudha akka jara kana gartee haala kamirraan gartee akkaataa isaan kun itti ol eeggatan ni beeku jechuudha. Haalaan alatti akka waliin miine gartee akkanarraa gartee dubbii tana sirnaan gartee manguddoo bira si geesseetiin gartee sirnaan gaffa keenyaan laalla jeetiin fidee jechuudha maatii gartee arafee. Hayyee baga gaa isumaa nuuf fidee isa kaanis nuuf fiduun dirqama ta'a. Habi midhaan. Khillee jettanii miidha. Namni dubbii tana keessa waliin jiran ka Hamzaan kadhaame onoo nuufuu dhufee jira baga rabbi lubbuu nu baase. Khilleen haala akkamitti dhufuu danda'a? Khillee dubbii tana keessa waliin jirtaniin dhagayan waliin deemaa turte. Wakumaan andoo amma kana innis gartee karaa inni kutallee hin agarree gartee yaada isaa xiqqishoon dhagee malee karaa inni kutallee hin agarree ati karaa mana isaa jira. Garuu akkatti bees hin beeknu akkatti hojii jiruun qaama keenya jennee gaa waa hunda waliin tarkaanfii fudhachaa turre eegaan andoome kana maalitti akka nuka isaa boodalli gartee waa sodaa ulee taatu hin beekne garuu. Atis irraa quban qabdu erga lola seentanii isinis dhaamtanii achumaan innis atis. Namni tokko imaamee tokko gaafa karaa yaalatti seenuudha. Achiin dhabdee jechuudha qillee. Ani sallee wanti feete dhufte ifiifillee dubbii tana keessa dhaabbate. Dhahicha kiyya kanaaf waa dhufee na laaluudhaaf gartee wanni sidaan keessaan jirtu jedhee ture yaadaa ture. Dhahicha kiyya kanaaf dhufee akkam taati iyyellee nan gaafadhe. Beeki nama tokko nama jaalatanii gartee maaliif irratti hin dhufin iyyellee dubbachuu danda'ama. Gartee akka duraan manaa waliin baaneen barbaacha gartee feeruzaatiin alhamdulillah baga rabbiin isiillee mul'ise mul'achuun isiitti gartee waan guddaadhaan dhufu. Inni kun waan isii gidduu tana mudatee gartee nuun adda baase. Beekne garuu inni akka deemaa jirutti gartee jijjiiramni manuma isaa keessaa kan dhufe na fakkaata. Wanni si jijjiiree. Isallee gartee dirqama gartee siituu beekama guddoon gartee nama tokko na yaama gisee qaawwa isaa gartee waan haasawu kana keessatti qaawwa isaa harkatteetuma siifitu qaba gaa hundee deemee bakka inni jiru ni beeka. Ammaati wayii bakki dhaamte tun haalaan si dhukkubdi. Ani bikkiriin gartee irraa illee sodachaa ture. Guyyaan tunu dhoome saniif hadoodii mataan na jira xiqqisho bikka dhiinni keessan yaa hin beeku. Mataa kanaan sammuu kanaan jechaa ture. Eegale garuu eegaan dawaa harkadhee kun asirra na deebitee bikka kanaa bikkira dhoomte. Deengadallee gartee firraa banee dhiiniin gartee. Hayyeeree wallaansa gahaa harkachaa jirta. Wallaansa harkadhee alhamdulillah arafaatumaa guyyaa san fiyyaame. Haadhama kiyyaa irratti walii jeeni gartee nayyaamtee akkasitti haadhamallee na geesse. Tawaallee harkadhee. Shukkummaa kanallee gartee bikka mana kiyyaatu bikka shukkummaallee na geesse harka kana gartee shukkumanii fayyammaa alhamdulillah akka duraanitti gartee. Guyyaa hanqa kana keessatti akkaan duraan ture nama fayyeewu. Alhamdulillah baga rabbiin sillee lubbullee si baasee kaayi ammallee madaallee madaa heena rabbi si haa godhu. Dubbiin gaa silaa maa uumamtiin jedhani uumamtee kunu isinillee haalammaan tana gaa hanga dhahamtanitti hanga wanni meeqa taatutti isinirra taatee deemtee nullee geesse amma qabnee jirraa jechuudha. Warra dubbii tanallee firraa fixu rabbi nu haa godhu babal'isuu miti. Inshaallah ni dhumti. Wanni jechuu barbaade isin warra keessa ture warra beeku ammaan tana beeku wanni tun natti dhufte.
yeroon gaggaafadhu keessatti dubbii tana keessa isinis waliin jiraachuu dhagayeetiin namoota wajjin jirtan kana hundaa'uu naaf fidaa jechuun si yaamadde atillee baga rabbiin gartee madaallee madaa heenaa si haa godhu baga rabbiin si baasee siin ja'a warra waliin fixuu danda'us rabbiin haa godhu wanni si yaameefi wanni akka na yaaman akka si na yaaman gartee manguddoo warra dhufetti hundeeffattis himeefi tokko haala keessa jirtan waliin dubbii quba qabdan jechuu kiyya. Inni kaan waan as keessa ta'e kan osoo gartee fuudhuu hin dandeenye dubbii tana ni haasofne jechuun beeku ulfaatudha. Namni dubbii uumamte rakkoo dhalatte gartee xumuruu yookiin furuu danda'u tokko nama dubbii keessa jiruu beeke haalaan. Nama dubbiis quba qabu nama qaamaa waan san keessa ture. Manguddoon dubbiin itti dhufte namoota kanarraa waliin dhaabbateeti kara nagaa fi dadatti fixa malee ofii isaatii muree murteessee haasaa namoota deemuu qofaan muruu hin danda'u. Kanaaf warri waan kana keessa ture hunduu naa dhufuu qabaa qajeeluuniin isin yaamad. Isinis dubbii keessa turtan dubbii quba qabdani. Warra dubbii waliin fixuu danda'u rabbiin waa godhu warra sharafuu miti. Waa hundinuu uumama waa hunda jalaas hin deemani. Amma dubbiitti naa baaftee jirtati. Nama dubbii keessa jiru yoo taate manaa fi qillee keessa jirraame. Ani amma qillee na dura keessa ture waan kana. Ani erga dubbiin tun gartee ala baateen dhagee. Qilleen na dura keessa jira. Ani immoo guyyaa mucaan qabamurraa hin seene waan kana. Mucaan isiin aboo taatu fayyadu isaan. Waan kana achi durallee barbaachaatiin ture barbaadan ture. Na dura ture inni keessa. Amma akka isiin itti baatee fi waa hunda yoo baruu feete qilleen ni beeka waan kana hunda narraa. Kanaafin je'ani har'aan tanaa'u si qofaa huumiti kaniin islaa dhaammadde jara lachuu tuunaa fidaa warra dubbii tana keessa jiruun jeeni manguddichi akkatti irrise isaatu beeka. Ammas dubbiin hundee laal dubbii taphataatu miti. Waan hin taaneenis namni hin taphatu. Dhageeffadhu yoo ni harkifna taate keessa rafna taate keessatti gartee akkana gangalanna taate rakkoon tun rakkoo biraa dhaltii beeka. Akka rakkoon dhallee furuudhaaf as teenya waan ta'eef dubbii hin gangalchini warra keessa jiru naafiti yeroon siin je hunda nuuf iddee dubbii tana kara fixutti deemu qabda. Ati rakkoo qabda mataan kee. Rakkoo qabdaan siin je. Rakkoon ati qabdu. Rakkoon ati qabdu walitti dhaammannee jirra namoota barbaannu nu yaame kan isiin jenne kan nuuf fidi jenne har'a nurraa irrisii tokko qabii koottu hin jenne tokko qabdee dhufuun dubbii tana lafarraa harkisuu ta'a jechuudha. Dubbiin ammaas dubbii lafarraa harkisanii miti tun. Dubbii wal jalaa finnu maaliif rakkoo dhalte bar dubbiin tun dubbii dhaltee bar. Dubbii dhalatte tana jalaa finnee kara dubbii guddoo deemna. Wanni nu eeggatu guddoo nu ammaasii hujii dubbii godhachuu hin qabnu beeka. Ati hujii dubbii nu godhuu hin qabdu. Qaama nuu fidi siin jenne nuu fidi gaarii. Akkamitti dubbannare kana baga rabbi nuu baase nuu fiddee jirta. Amma booda keenya. Dubbiin teeti. Ammoo kana keessatti beeytanii. Dubbii kanarratti jechuudha. Qilleen amma dhufuunis bareedaadha. Ammoo wanni keenya jechuudha dhimmi keenya. Qillee irraa ijoo dhimma qabaanne dhimma nuti. Dhimma keenya amma kana keessatti itillee namarra jirra. Gartee wanni yaaneefis wanni baaneefis yaada biraatii wanni kun haa dhumattu wanni imaamanni irra jiru haa dhumatu. Dhimma keenyaaf imma dhimma kaanis kakilleedha kiyyaaf kakilleedha hin dubbatamu asirratti. Gartee waan dhufneef dubbanneetiin waan silaa dura dhumachuu qaba. Gartee dhumanne maaliif beeytanii? Naagalatoome waan ati jechuu deemtu naagalee jira Hamza kiyya. Dhimma keessan dubbachuufi miti. Dhimmi irra jiru immoo dubbii guddoo harkaanu qabaa beeka. Dhimma kana waliin furuuf isin warra dubbii tana keessa jiru. Teessan ammoo dhimma jiru itti deebi'uu deemna ammaas walumaa galatti. Maaliin barbaade beektaa? As keessa wanni tun beeki ka'umsi gulantaadha beeka. Gulantaan ka'ee dubbiin deemtee rakkoo biraa seentee atuu dhahamuun teetanaa'u dubbachuutti hin jirru bar. Dhiiga sirraa bu'ee kana dubbachuutti hin jiru. Amma yaaluufi jechuun kee kana bakkaan itti tuqatu. Waan dhiiga kana fide baruu feena. Kana barree kana wal jalaa fitaa kanattis deebinaas keessa waa jiran. Wanti isaan barbaanneef waan kana keessa jira. Gadi fageenyaan beekaniif akka dubbii tana saay'ee dhugumaa dhugatti gartee wal'aanuu dandeenyuufi barbaannaa beeka. Akkas karaa baree jirta immoo. Kanaaf isinillee barbaade amma silaa akka dubbiin jettuutti ati amma madoodha nama dhaamee jiru beeka. Baga lubbuu rabbi si baase. Kasi dhayees beeki qaamuma dubbii tana rakkoo guddoo dalagee jiru beeka. Du'aan isaa beeka man duunee ati nama jiraadhaaf siin jaa. Silaa amma kana dubbanna. Akka itti dubbannu immoo dubbii tana addaan baafachuu sirriitti fedha jechuudha.
addaan baafachuuf qaamni dubbii tana keessa ture san nuu dhufu qabaga. Eegaa eessirra wanti immoo hundeen jaanii fi wanti arabeen juukunii fi kun hundi dhugaa jechuun isinis waan keessa jirtan kan quba qabdanii jirame kana addaan nuu baaftaniiti gama sanitti deemnaa jechuun amma yaala keetirraa gaa dubbii tana akka malee nama godha wanti sirraa irrata hafe ni jira. Alhamdulillah. Gartee waa hundaa'u dhufeetadheetiin jira gartee madaan xiqqoo hangi hafe irraa qoortee gartee qilleensuma jechaan karallee bifuma ofirra kaaye. Hakamina irraa baasee ture qilleensa yeroon qilleensa kan deemu gartee qabbanafaa sanuma jechaan waan irra quqqubataafadha ofirra kaaye malee alhamdulillah fayyee. Galata rabbiiti baga rabbi lubbuusi baase ammallee dhiira rabbiin waa godhu dhiira obsaas waa hundaas qabdu warra dubbiitti galteellee irraa fixuu dandeessu rabbiin waa godhu warra waa hundaaf dura qaqqabusanii miti gartee qabamne gaa dhiira bar dhala qofaatu hin mudanne jedhanii beeka. Nus dubbiirra rafuu qabnu hundee dubbiirra rafuu gaarii miti. Ati har'allee dubbi qabda. Wanni har'a haasonyuu hedduun hin jirtu haasasiin nu dhorkate ammas killee nu fidatis. Killee fida. Killeen beekatu dhufee isaa ullaalle maaliif akka inni hafe hin beekne killee nuuf Ifa maajikkaan jee laalisa kiyyaa dhimma keenya san dhimma keenya niin gaafadha. Gartee killee saahiba kiyyaa qaama kiyyaa na gaafachuu ni dandeenye garuu dhimmi keessa jirtu kun dirqamallee barbaachisee mi manguddoon nurra beeka. manguddoo beekamoo Manguddoon nurra beeka. Kalaas gama guddoo dhiisaa gama manguddoon jette jala yaana. aboo na dhageessanii ammas dubbii siin lafarraa harkisaa jira siin dubbii sun hidhaa jira akka dubbiin tun hin dhumne duraanis dubbii tana osoo taateen kun hundi hin ta'in dubbiin na dhufte jette lafarraa harkisuu kanaan rakkoo tana hunda fiddee beeka rakkoo ammas akka rakkoo takka nutti hin fin dubbii lafarra nutti hin harkisini ati nama guddaadha nama nuufiti siin jenne nuufiti dubbii firraa gama xumuratteef ati manguddoo bakka tana keessa jirtus nama guddaa beeka. Bakka dubbiin tun irra geesses nama beeku. Bakka irraa haates nama beeku. Haala amma keessa jirrus nama beeku jechuudha. Eessirraa waa baruu jirraami. Sii waa gaafatu jirraami. Abbaan dubbii tanaaf jarjarfatee akka fitu qabu silaasii. Nurra rafisin dubbiidha. Nama nurraa hir'isuun keetu badiidha irraan tanallee atuu mataan kee. Nama sanis nuuf fida. Ayyee. Rakkoon qabu maalli beekaa namni tokko eega gartee manguddoo jee heera Oromoo san seene gartee badiin ammoo badii daleet gartee karaatti dhumatu gartee caayela gartee eega dubbii gartee manguddoo si finne an nama ati naa dhiyeessi jette guutuu warroota gartee badii as keessatti qabu warra badii hojjetee jiru hunda siifitee dhufuudhaafis qophiidha. An garuu narra laanuu si qabdu hobaatiyaan jeeqamaa ture dila kanatti maaliif kana narra laan harkanni guyyaa amma narra laaluun qabduu fi kanaa miti isa kophaa kee jeeqamu kophaa keeti dhuftu dubbiin ammaan tana nu hunda qortee jira. Gaafuma sanuu dirmadhaan hun jechuu dhabuun kee rakkoo akka ta'e sitti himeetiin jiraata. Rakkoo qabaachuu rakkoo gaafa san keessa qabdu ammaas akka nutti hin finne akka dubbiin biraa nutti hin dhalanne firraa finna nama nuu fidi siin jenne fidii siin jenne dubbii biraa nurraa dhiif firraa finna dubbii tana dubbii irra irra fin. Maqaallee nun balleessi maqaa keenyallee dhaami. Dubbiin tun dubbii xiqqoo miti dubbii xiqqoo gootee laalin dubbiin keessa jirtu. Dubbii keessa jirtu firraa finnee dubbii guddoos finnee nama dubbii dalaguu miti. Nama hojii taana waan biraa dalagaas ni qabna nuti. Hayigaa. Amma hayi mucaas nuufiti. Tarraa siifiti bika jiru.